Rabbii share goota qaanfatin. Sunnaa ergamaa Rabbii share goota hin qaanfatin obboleessa kiyya gartee alhasanatu bi ashri amsaali. Kalaama Rabbii share goota qaanfatin. Sunnaa ergamaa Rabbii share goota hin qaanfatin obboleessa kiyya gartee alhasanatu bi ashri amsaaliha. Sawaabaan sii dhufti duuba. Sawaaba Rabbiitiin sii dhufti. Araaramaan sii dhufti. Nasriin sii dhufti. Milkiin sii dhufti. Gammachuun sii dhufti. Injifannoon sii dhufti. Olte ol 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 gartee duuba kabajaan sii dhufti obboleessa kiyya obboleettii tiyya duuba. Yaa Rabbii keenya nu beeysi. Yaa Rabbii ummata keenya beeysis. Yaa Rabbii hawaasa keenya beeysis. Yaa Rabbii keenya karaan gammachuu. Yaa Rabbii karaan milkii. Karaan bilisummaa karaa keeti yaa Rabbi. Yaa Rabbi siitu harkaa qaba waa hunda. Yaa Rabbi kasi harkaa qabu si. Yaa Rabbii keenya nuu kan harkaa qabu si. Nuu kanni duuba. Akkasi obboleessi kiyya obboleettii tiyya duuba laal. Dubbiin akkana jechuu gartee duuba. Rabbi subha alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hundi keessanuu baga dhuftan naa dhufu gartee duuba. Dhihaadhu obboleettii teenya. Dhihaadhu obboleessa keenya baarakallahu fiikum. Rabbi subhaanahu wa ta'aala amrii teessan hunda wayita as teessanii aamiin jettan. Haajaa teessan Rabbi isin duuba haa guutu duuba. Amrii teessan xiqqoo guddoo Rabbiin isin duubaa haa guutu. Haajaa teessan xiqqoo guddoo Rabbi isin duubaa haa guutu. Waan jabaate hunda Rabbi isinii haa laaffisu. Waan fagaate hunda Rabbi isinii haa dhiyeessu. Nasrii isaatiin Rabbi nu haa gammachiisu. Tumsa isaatiin Rabbi nu haa gammachiisu. Gargaarsa isaatiin Rabbi nu haa tumsu. Rabbi nu hin qixxeessin. Rabbi nu hin sablisin. Rabbi nu hin gartee duuba obboleeyyan keenya kan nu hin qabin. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga dhuftan duuba obboleeyyan keenya hundi keeysaniihu. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbal aalamiin ni akkana jaa obboleeyyan kiyya. Yaa ayyuha alladhiina aamanu laa takuunuu kalladhiina nasu Allaha fa ansahum anfusahum yaa obboleeyyan kiyya ilaalaa duuba. Duuba dubbiin akkana yaa ayyuha alladhiina aamanuu ittaquu Allaha waltanzur nafsun maa qaddamat liqadin laalii obboleessa kiyya laalii obboleettii tiyya addunyaan sin dagini nafsiyyaan sin dagini shayxaanni sin dagini saahibni sin dagini wanni gartee rabbiin siin jau akkana jechuu rabbal aalamiinni yaa warra rabbitti amantan kan dhiiraa kan dubartii ka xiqqaa ka guddaa ittaqullaha gartee duuba waltanzur jaa rabbal aalamiinni rabbii keeysan sodoodhaat waltanzur haa laaltu Lubbuun hundi haa laaltu. Lubbuun hundinuu haa laaltu. Maal gubbaa jirta? Maal keessa jirta? Guyyaa maal keessa oolta? Halkan maal keessa jirta? Mee takkaa hiqarte? Takkaa gad taa'ime? Takkaa diin kee qabadhume? Takkaa diin kee Rabbi kadhadhume? Rabbi gargaarsiifadhu. Rabbiin dagatin. Lubbuu teen dagatin. Amantii teen dagatin. Karaan gartee duuba. Kana lafa keeysee wanni ati barbaaddu maal? Kana gartee qaqqabde wanni ol qabuu barbaaddu maal hin jiru jechuu garte. Duuba Rabbii maal jee subhaana wa ta'aala yaa ayyuha alladhiina aamanuu ittaqullaha jaa rabbal aalamiin akkana nuun jaa Rabbiin anaa fi atitti dubbata jechu yaa Rabbii warra dhagaye warra kalaama kee dhagaye yaa Rabbi tole siin jedhu yaa Rabbi nu taasis akkana duuba obboleeyyan keenya dha. Yaa Rabbii keenya si kadhanne nu agarta nu dhageessa nu beeyta Bikka bullu beeyta, bikka oollu beeyta, bikka deemnu beeyta, keessa keenya beeyt, gubbaa keenya beeyt, haajaa teenya beeyt, amrii teenya beeyt, yaada keenya beeyt, yaa Rabbii keenya si kadhanne duuba waan ati jette warra tole jedhu yaa Rabbi nu taasisi akkana obboleeyyan keenya Rabbal aalamiinni warra khaaliqa ifii gartee dhagahee tola jedhu Rabb tole jedhu Rabbi nu haa taasisu duuba ee gartee Rabbal aalamiinni akkana jaa duuba yaa warra Rabbitti amantan Yaa warra natti amantan jaa Rabbi yaa gabroottan Rabbii kanatti amantan ka addunyaa tana gubbaa jirtan jaa Rabbal aalamiinni anaa fi ati dubbata jechu nama biraatii miti jechu anaa fi ati dubbata jechu aayanni Rabbi kitaabni Rabbi sunnaan ergamaa Rabbi anaa fi ati fayyaddi obboleettii tiyya duuba qaamaa qalbii na dhageeffadhu duuba. Maal jee Rabbal Aalamiinni subhaanahu wa ta'aala yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha Rabbi sodaadhaati wal tanzur haa laaltu nafsun lubbuun hundinuu haa laaltu lubbuun hundinuu haa laaltu osoo agartee addunyaa tanarraa hin deemin lubbuun hundinuu haa laaltu waan harkaan dalagataa jirtu har'aan tana keessatti maal yaaddooyta wanni si yaachisu maal wanni hojjetaa jirtu wanni dalaydu maali wanni halkanii guyyaa keessa ooltu maal wanni caqasaa jirtu maali Wanni ilaalaa jirtu maali? Wanni dubbataa jirtu maali? Wanni yaadaa jirtu maali? Rabbi si beeka jechu. Ati gartee ilma namarraa dhokannu, ilma namarraa haa dhokannu, Rabbi irraa dhokannu dubba subhaana wa ta'ala. Akkana jaa Rabbal aalamiin maal dalagu jirta laali yaa Rabbiin wal tanzur nafsun maa qaddamat li qadin maal dabarfatte laali garte maal dalagaa jirta laali waan irraan tana guyyaa keessa dalagaa jirtu waan guyyaa keessa dalagaa jirtu. jirtu dabarfataa jirta duuba. Waan guyyaa keessatti oolaa jirtu halkan keessa itti bulaa jirtu gartee dabarfataa jirta duuba. Maal dabarfataa jirta laali? Maali yaanni kee? Maali yaanni kee? Maali gartee duuba wanni ati laali namuu if laaluu qabu. Namni tokko tokkotti if laaluu qabnaa jechuudha. Yaa Rabbi khayrii kan dalaysis. Yaa Rabbi halkanii guyyaa warra khayrii dalagatu khayrii dabarfatu gartee yaa Rabbi nu taasisiif dura gartee duuba. Warra if dura gartee haga addunyaa tana gubbaa jiru obboleeyyan keenya khayrii if dura dabarfatu Rabbiin guddaan nu haa taasisu. Amiin naa jaa obboleeyyan kiyya Rabbal aalamiin nu haa qeebalu duuba subhaanahu wa ta'aala. Laali gabricha Rabbi, laali gabrittii Rabbi, yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala bikka jirtutti si haa tiisu, amrii tee si haa laaffisu. Rabbi si haa tiisu, hamtuu durraa si hamtuu hundarraa si haa tiisu, balaa hundarraa si haa tiisu, ilmaan kee si haa tiisu, mana kee si haa tiisu, alaa mana kee Rabbi si haa tiisu, qabeenya kee horii kee Rabbi si haa tiisu. Laaladhu duuba, laaladhu waan Rabbiin nun jedhu subhaanahu wa ta'ala anaa fi ati dubbata jechuudha. Yaa Rabbii keenya nu beeksisi, yaa Rabbii keenya nu beeksisi. Akkana duuba obboleeyyan kiyya duuba. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hundi keessaniyu xiqqaa guddaa keessan dhiiraa dubartii teessan. Aboo gaddee baga dhuftani duuba milkii warra adda ka'u gammachuu warra adda ka'u aboo haajaan isaanii guuttamte wallaahi haajaa teenya rabbi ni guuta obboleeyyan guutaa jira jechuu ni agartan ni agartan namni qaamaa qalbii wallaahi rabbi isa cite gartee duba halkanii guyyaa waan keessa oltu ni gartee jechuu akkamitti rabbi gartee si tiisa rabbi si tiisa hamdurraa si tiisa haajaa tee sii guuta amri hunda sii laaffisa duuba. Duuba akkasi rabbi walin nu haa dhaabu duuba amiin naa jii duuba rabbi sii kannaa jira wallahi rabbi si tiisaa jira wallahi rabbi si milkeessaa jira garte rabbi si itti haayida ammallee ati narraa gartee hin hifatin narraa gartee hin hifatin ee gartee duuba narraa hin hifatin narraa waswaasiin gaa ee amiinuma jii gartee lubbuu tana qabi lubbuun gartee hin jettu gartee deemi jetti isiin gartee duuba kalaama rabbii dhageeffatu hin jettu hadiisa ergamaa rabbii waan kheyrii waan gartee si fayyada waan addunyaa akhiraatti milkooytu gartee duuba akka dalagattu hin fedhu shayxaanni. Bikka ati waan kayrii addunyaa akhiraatti milkooytu hin barbaadu hin barbaadu akka ati kasaartu fedha jechuu garte. Bikka ati itti hongoytu bikka ati inni hongaweet akka ati hongoytu fedha jechuu inni xiqqaatee akka ati xiqqaattu fedha jechuu obboleessa kiyya obboleettii tiyya xiqqeenya barbaaddamoo kabajaa barbaadda Guddina barbaadda moo sablina barbaadda? Harka keenya duuba. Wanni hundinuu gartee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jee Quraana keessatti garte? Fa'alhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha. Fa'alhamahaa fujuurahaa wa taqwaaha. Qad aflaha man zakkaaha wa qad khaaba man dassaaha man dassaaha akkasi duuba. Wa qad khaaba man dassaaha dubbiin akkasi duuba. Qad aflaha man zakkaaha wa qad khaaba man dassaaha. Warri qulqullaawe, lubbuu isaanii qulqulleeyse, kheyrii dalaguudhaan, bikka kheyrii taa'uudhaan milkaawan ja'a. Yaa Rabbii keenya nu milkeessi. Waqad khaaba man dassaaha, namni hagooge lubbuu isaa bikka hamtuu taa'ee waan hamtuu dalagee waa khasaaree ja'a duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aala nun khasaarsisin. Laala ja'a duuba Rabbi. Ol laali darbee maal dalagaa jirta? Waan guyyaa maal guyyaa dalagaa jirta? Waan guyyaa dalagaa jirtu dabarfataa jirta. Maal halkan keessa dalagaa jirta? Waan halkan keessa dalaydu dabarfataa jirta jechuudha. Rabbiin maal je? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu suuratul hashrii keessatti yaa ayyuha alladhiina aamanuu ittaqullaha waltanzur nafsun maa qaddamat liqadin. Waan lubbuun gartee duuba guyyaa baruutiif dabarsatti haa laalu. Inna Allaha khabiirun bimaa ta'maluun. Akkana duuba laal. Rabbiin waan dalaydan gartee duuba ni beeka. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan obboleeyyan keenya bikka kheyrii dhuftani hulaa kheyrii hunda rabbi isinii haa banu. Bikka araaramaa dhuftani hulaa araaramaa rabbi isinii haa banu. Bikka rahmataa dhuftani hulaa rahmataa rabbi isinii haa banu. Bikka gammachuu dhuftani rabbiin addunyaa akhiratti isin haa gammachiisu. Bikka gartee ziqii qalbii dhuftani rabbi qalbii teenya nu haa sabachiisu duuba Allahumma amiin yaa rabbal aalamiin akkas. Duuba rabbiin maal je walaa takuunuu hin tahina yaa subhaanallah akkana gartee duuba walaa takuunuu hin tahin obboleettiiti walaa takuunuu jaa rabbal aalamiin hin tahina yaa gabroottan kiyya jaa rabbal aalamiin subhaanahu wa ta'ala walaa takuunuu hin tahinaa gabroottan kiyya walaa takuunuu abadan hin tahina abadan abadan nama akkanaan tahin abadan nama akkanaan tahina rabbiin subhaana wa ta'aala akkana nuun jaa duuba walaa takuunuu hin tahina kalladiina nasullah warreen rabbii isaanii dagaten tahina yaa subhaanallah jiruun gartee obboleeyyan kiyya namichi rabbii isaa keessatti hin yaadanne jiruudha. Jiruu namni gartee Rabbii isaa keessatti hin yaadanne jiruudha. Yaa Rabbi nun taasisi warra akkasi. Yaa Rabbi warra gartee duuba Rabbi yaa Rabbii keenya halkanii guyyaa si yaadatu. Yaa Rabbii keenya halkanii guyyaa si kadhatu. Yaa Rabbi halkanii guyyaa si gargaarsifatu. Yaa Rabbii keenya halkanii guyyaa gartee duuba si qulqulleessu. Yaa Rabbi nu taasisi. Walaa takuunu hin ta'ina kalladhiina nasullaha warreen gartee akka Rabbi gartee dagatee hin ta'ina fa'ansaahum anfusahum. Yaa subhaanallah. Warreen ta Rabbii dagate gartee. Warreen gargaarsa Rabbii dagate. Warreen guddina Rabbii dagate. Gartee Rabbi subhaana wa ta'ala hayaataa fi jiruu isaanii keessa Rabbiin hin jirtu. Waa hunda ifiif hin dalagan. Humna keenyaan godhan. Tokkummaa keenyaan godhan. Gargaarsa keenya gartee qabeenya keenyaan godhan. Ilmaan keenyaan godhan. Maal namni gartee dubaa guu qabeenyaa fi heddumminaa fi ilmaanii fi ifirratti hirkate gartee duba. Duuba Rabbiin akkasii mi gartee duuba Rabbiin maal godha fa'ansaahum anfusahum yeroo san lubbuu isaanii garte lubbuma isaaniitu dagachiise garte waan isaanii garte Rabbi isa dagachiise jechuun lubbuu isaati bu'aan qabu hin fayyadu lubbuu isaa waan bu'aan qabne irratti bulee waan bu'aan qabne irra oolee osuma akkasi deemuu gartee duuba daara akhiraa dhaqa gartee walii ciyaadoo billaa duuba obboleeyyan kiyya warra Rabbii isaanii dagatu Rabbi nu haa taasisu obboleeyyan baarakallahu fiikum Duuba insha Allah sagantaan teenya ta arraam tanaa gartee hawdii obboleeyyan keenya duuba. Allahu akbar. Hawdii rasuula rabbiiti salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala warra gartee naanniga rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam irraa dhugu rabbi nu haa taasisu obboleeyyan kiyya. Aamiin naajii obboleessi kiyya obbole. Hawdiin kun obboleeyyan kiyya gartee duuba waan jiru jechu. Naanniga jechu. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa gartee innaa a'xaynaaka al-kawthar laga gartee kawthar rabbi kanneef laga jannata keessa jiru laga jannata keessa jiru san irraa bishaan kun gartee duuba burqa jechu madda jechu eessatti gara naanniga rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam naannigni kun obboleeyyan kiyya dirree qiyaamaa keessa duuba Naannigni eessa? Dirree qiyaamaa keessa obboleeyyan kiyya duuba. Naanniga gartee duuba bikka gartee bishaan kawthar ka rasuula rabbii subhaana rasuula rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi itti wali qabamu jechuu eessa? Dirree qiyaamaa keessa. Ilmi namaa wayta gartee duuba osoo siraaxan gahin. Ilmi namaa osoo siraaxan gahin. Osoo ilmi namaa gartee duba siraaxaa fi gartee duba osoo siraaxan gahin jidduu tana jira jaan duuba. Maaliif ummanni gartee duba dirree qiyaamaarra dhaabbita dirree qiyaamaa dheebuu dirree qiyaamaa aduu dirree qiyaamaa sanirraa wayta gartee duuba namni gartee duuba dheebotee waan dhugu qabe gartee duuba ummanni mu'uminaa san dhuga duuba. Warra gartee duuba harka kabajaa rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam irraa dhugu rabbi nu haa taasisu obboleeyyan kiyya duuba aamiin naa jee obboleessi kiyya rabbiin bikka jirtanitti isin hunda rabbi isin haa tiisu aamiin jaa rabbi amrii hunda isin haa laaffisu yaadaa muraada keessa rabbi isin haa guutu du'aa'ii gartee duuba waliif goona baarakallaahu fiikum wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu hundi keessaniyu duuba rasuul rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam Hadiisa gartee duuba Sahal binu Sa'adin radiyallahu anhu wa ardaah maal jee rasuuli rabbii salawaatu rabbii wasalaamu alayhi hadiisa kana gartee duuba hadiisa sahiiha Bukhaarii fi Muslim keessa jiru hadiisni kuni duuba rasuuli rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam wayta naanniga isarraa dubbatu wayta hawdii kanarraa dubbatu obboleeyyan kiyya duuba guyyaa gartee akkaan ilmi namaa dheebotu Bishaan hin jiru. Wani dhugan hin jirtu obboleeyyan kiyya. Dirree qiyaamaa amata meeqa dhaabbata namni. Ka gartee dheebuun akkasitti achi gartee nama dheebuun gartee duuba namni dhumu. Yeroo san keessatti duuba laala rasuula rabbii maal jedhu alayhi salaatu wassalaam. Ana gartee duuba jaa rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ana faratukum yaa subhaanallah. Dhageeffadhu ergamaan rabbii akki jedhu. Ana faratukum ani gartee duuba isin duraan dhaqa jee gartee eessa hawdii san gartee duuba yaa subhaanallah ana faratukum ala alhawdi allahu akbar rasuuli rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana jaa obboleessa kiyya obboleettii tiyya rasuuli rabbii akkana jaa ana faratukum ala alhawdi ana faratukum ala alhawdi Ani gartee naanniga kiyya san anaatu isin dura achi dhaqa yaa subhaanallah naanniga kiyya gartee anaa isin ballinni isaa heddumminni gartee duuba wanni kaasni itti dhuganii akka samii urjii samii kan heddumminni isaa ballinni isaa gartee duuba subhaanallah waan gartee duuba ajaa'ibaati duuba. Yeroo kana Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam anaatu isin dura dhaqa jee. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Duuba dhageeffadhu, Rabbiin nu haa kannu. Duuba yaa Rabbii keenya harka kabajaa isaarra warra dhugu yaa Rabbi nu taasisi. Isin duraan dhaqa jee gartee. Faman waradahu ja'a Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akka gaarii dhageeffadhu duuba. Faman waradahu, namni naanniga kiyya san dhufe jaa Rasuuli Rabbii fidame. Yaa subhaanallah, Allahu akbar, laali gartee duuba. Shariba minhu, Allahu akbar, laali gartee duuba. Warri naanniga gartee ergamaa Rabbii gibira fidame, laal dhageeffadhu duuba, bikkituun bikka ajaa'ibaati. Laal, faman waradahu, namni gartee duuba fidame, namni fidame gartee duuba yoo dhufuu baattee hoo dhuguu dandeessaa? Dhuguu hin dandeessu jechuudha. Yoo naanniga gartee duuba naanniga ergamaa Rabbii san salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi namichi fidame ja, namichi dhufe ja Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, shariba minhu, Allahu akbar, irraa hi dhuga jee gartee duuba. Naanniga sanirraa dhuga, laga gartee sanirraa dhuga, naanniga Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam irraa dhuga. Waman shariba, Rasuuli Rabbii akkana jee salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, namni ammoo naanniga kiyyarraa dhuge lam yadma, laal, lam yadma ba'dahu abadan abadan. Allahu akbar, namni naanniga kiyyarraa dhuge abadan gartee duuba hulii booda hin dheebotu jee gartee. Dheebuun eessa dhaabbatti? Dheebuu wanni jaan achi dhaabbatti jechu. Yaa subhaanallah, wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga dhuftan hundi keessanuu. Aamiinuma ji'i duuba. Bikka khayrii dhufti aamiin ji obboleessa kiyya. Aamiin ji obboleettiiti. Warra naanniga Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam hawdii san gartee duuba yaa Rabbi warra achi dhaqu yaa Rabbi nu taasis. Yaa Rabbii keenya warra naanniga san irraa dhugu yaa Rabbi nu taasis. Warra dhugaatii san booda gartee hin dheebonne yaa Rabbi nu taasisi duuba. Allahu akbar. Duuba obboleeyyan kiyya, Rasuuli Rabbii itti aanee ja. لا يرد علي، لا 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 يرد علي أقوام، ummanni tokko ni fidama jeenarra jee Rasuli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Na bira fidama jee gartee duuba. Ummanni tokko na bira fidama. أقوام أعرفهم، ummataanan beeku tokko fidan jee gartee gama hawdii kiyyaasan. ويعرفوني، أن اللين بيخ إسان اللين بيخ جادوب رسول ربي عليه الصلاة والسلام. ثم يحال بيني وبينهم، جدوتي يا في جدو إسان التقرتي دوبا giddoon godhama jee duuba Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wasalaam. Riwaayaa biratti gartee duuba ni deeffaman jee gartee. Yaaboo ummata kiyya narraan deebisinaa wayteen je'en, yaa rasu yaa ergamaa Rabbii, hin beeytu, isaan waan si duuba dalagan hin beeytu. Yeroo san gartee suhuqan suhuqan narraa faqeeysaa jaan duuba Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wasalaam. Warra naanniga sanirraa deeffamuu jiru obboleeyyan kiyya, warra naanniga sanirraa deeffamuu jira. Rabbi warra gartee duuba naanniga sanirraa deeffamu Rabbiin nun taasisin. Aamiin jaa obboleeyyan kiyya. Warra naanniga sanirraa dhugu Rabbi nu haa taasisu. Hadiisa biraa keeysatti Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam, hadiisa gartee Jundub gartee radiyallahu anhu, maal jee gartee duuba? أنا فرطكم على الحوض، ani gartee duuba isin duraan hawdii san dhaqa jee gartee duuba. Obboleeyyan kiyya, duuba wanni kun gartee duuba waan itti amannu, waan itti amannu, waan gartee duuba nuti hundi nutti amannu. Ibnul Qayyim maal jaa gartee rahimahullah? قد روى حديث الحوض، حديث حوضي خنا gartee duuba 40 من صحابة كثير وكثير من gartee duuba nama 40tu odeyse jaa gartee duuba hadiisa gartee duuba hawdii kana. Obboleeyyan kiyya, duuba hawdii kana Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam osoo addunyaarra jiruuti arge jechu. Osoo guyyaa tokko minbara gubbaa dhaabbatee khutbaa godhuuti Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jee gartee duuba? إني فرط لكم وأنا شاهد عليكم وإني والله لأنظر إلى الحوض الآن. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi akkana jee gartee duuba hadiisni kunis gartee duuba hadiisa Bukhaariiti jechuu gartee duuba min hadiisu gartee duuba Uqbata binu Aamir. Ergamaan Rabbii maal jee salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi? Hawdii ummata kiyya, hawdii isin duraan dhaqa, hawdii isin duraan dhaqa. Wa ana shaahidun alaykum, ragaan isin bahuu ta'a. Wa innii wallaahi jee duba khutbaa godhu jira rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Osoo gartee minbira gubbarratti khutbaa gartee godhu jiruuti gartee duuba salaata gartee duuba salaata gartee janaazaa tokko salaatee, meeytaa tokkorra janaazaa salaatee, eegasii minbira irratti ol bahee rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam waan je: innii faratun lakum, ani gartee isin duraan dhaqa gartee hawdii, wa ana shaahidun alaykum, ani gartee duuba ragaan isinii baha, isinii baha. Wa innii wallaahi la anzuru ila alhawdi al'aana, ani gartee hawdii kiyya amma laalutti hin jira je rasuul Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Osoo minbara isaa gubbaa jiruuti hawdii isaa gartee du'a Rabbiin isa agarsiise jechu obboleeyyan kiyya. Tanaaf ahibbatii fillah, hawdiin kun gartee duuba waan gartee duuba hedduu guddaati jechuu gartee duuba. Hawdii kana gartee duuba masiiratu shahrin jee rasuul Rabbii. Hadiisa gartee duuba biraa keeysatti ergamaan Rabbal Aalamiina deemsisisaa ballina gartee ballinni gartee hawdii kiyyaa baatii takka namni miilaan deema gartee duuba. Subhaana wa ta'ala, laali gartee duuba maalirra adi, aananirra adi. Ammallee gartee duuba ni urgaawa, urgaan isaa miskirra urgaawa. Allahu akbar. Ammallee gartee duuba adada gartee duuba kaasni itti dhuganii akka urjii samii kana duuba. Yaa subhaanallah. Bal'inni isaa baatii takka namni deema gartee. Xarafaa fi xarafa bal'ina isaa baatii takka namni miilaan deema, guddina isaa subhaanallah. Bareedina gartee duuba aananirra gartee adi ni urgaawa, subhaanallah. Laalime gartee duuba ni urgaawa, huxaaxira gartee irra urgaawa. Akkasumatti gartee duba heddumni isaa gartee duba kaasa kaasni itti dhugan, bircuqqoon itti dhugan, kaasni itti dhugan gartee akka lakkoofsa gartee duba urjii samiiti jee gartee. Man shariba minha falaa yadma'u abadan, namni tokko dhuge gartee duuba, namni gartee duuba tokka dhuge hin gartee duuba hin dheebotu jee rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan kiyya, Rabbi subhaana wa ta'aala, Rabbiin subhaana wa ta'aala warra hawdii sanirraa dhugu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi gartee duuba hawdiin kun duuba obboleeyyan kiyya eessa jira? Wayta namni dirree qiyaamaa keessatti aduu fi dheebuun akkasi dhumate gartee yeroo sanii gartee duuba eessa dhaqa jechuu namni gartee obboleeyyan kiyya? Hawdii kana gubbaa dhufa jechuu. Isii dhoobatti sii gartee aduun gartee duuba si dheebeysite kana maal agartee jechu rasuula Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Eegasii gartee duuba namni eega san dhuge booda eessa dhaqa jechu gartee duuba? Namni gartee duuba siraaxaa jira jechu obboleeyyan kiyya, siraaxa jechu. Siraaxa kana gartee duuba namuu gartee akka dalagaa isaatiin dabraa jechu. Siraaxa kana gartee akka dalagaa isaatiin dabra namu. Insha Allah fuuldura irraa dubbanna yoo Rabbi jee gartee duuba. Eegasii gartee duuba namni siraaxa dabre jannata Rabbii seenaa jechu. Rabbi subhaana wa ta'aala warra gartee duuba hawdii sanirraa dhuge, siraaxa Rabbii gartee aga libsuu ijatti dabre, akkasumatti gartee duuba akka dalagaa ifiitiin dabra namni. Namuu akka siraaxa irra dabru arra beeka jaan ulamaa'ee wayta dubbatan. Siraaxa kana akkamitti dabra? Maaliif namni gariin gartee akka libsuu ija dabra, akka gariin gartee akka baqakkatti dabra, gariin gartee akka bubbeetti dabra, gariin gartee akka nama faradoon fiigu dabra, gariin akka nama gartee duuba miilaan fiigu dabra, gariin nama gartee duuba miilaan deemuu dabra, gariin gartee duuba ni shorroqa, gariin keessa bu'a? Akkami jennaani namuu akka dalagaa isaatiin dabra jaan duuba siraaxa. Dalagaan tee maalii? Arraan tana addunyaarra maal dalayda? Akka dalagaa keetiini siraaxa kana dabarta jaan duuba. Aboo akka rabba gartee kalamxil basar, akka gartee libsuu ijatti warra dabru Rabbi nu haa godhu. Warra jannata Rabbii seenu Rabbi nu haa godhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa milkeessu duuba obboleeyyan kiyya. Hawdii kana gartee namarraa deeffamuu jira. Warra hawdii sanirraa deeffamu Rabbi nu hin godhin. Warri hawdii irraa deeffamu mana beeyta? Warra bid'aa dalagu, warra waan rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hin dalagin dalagu. Waan rasuuli Rabbii hin dalagin dalagu hundinuu gartee duuba Warra saniitu gartee hawdirraa gartee deeffama. Rabbi warra hawdirraa deeffamu Rabbi nuun taasisini. Rabbi gartee warra hawdii gartee Rasuula Rabbii gartee duba naanniga isarraa dhugu Rabbi nu haa taasisu. Insha Allah duba obboleeyyan keenya sagantaa teenya asumarra xumurra. Yoo Rabbi jee baru baru insha Allah gartee imaltuu gubbaa jirra bi'iznillah. Yoo Rabbi jee gartee duba imaltuu gubbaa jirra. Du'aa'ii warra imaltuu walii goona duba biiznaa. Guyyaan guyyaa jum'ataati. Baru gartee insha Allah imaltuu jirra. Guyyaan guyyaa jum'ataati. Khayrii addunyaa akhiraa walii kadhanna obboleeyyan kiyya. Duba ballama. Ballama Rabbi nu haa laaffisu. Rabbi nu haa laaffisu obboleeyyan kiyya warri ammana dhageessan hundinuu. Baru gartee duuba sa'aa tana dura seenuun mala ammoo. Sa'aa tana dura seenuun mala. Insha Allah sa'aa tana dura yoo xiqqaatte sa'a 2 seenuun bikkaan an deemuuf bikkaan an jiru gartee bikkaan an jiruu fi bikketti deemu sa'a waan wal dhabduuf sa'aa amma jirru tana dura sa'a 2 3 dura seenuun mala. Tanaaf wayitaan seena obboleeyyan keenya. Insha Allah du'aayii walii goona. Guyyaan guyyaa jum'ataati. Sa'aa gartee jum'aa gartee nama islaamaa du'aa'ii godhe du'aa'ii ni qeebalamti. Rabbi du'aa'ii teenya nu haa qeebalu. Nama gartee imaltuu jiru du'aa'ii ni qeebalamti. Rabbi du'aa'ii nu haa qeebalu. Akkasi du'aa'ii walii goona. Khayrii addunyaa akhira walii kadhanna. Du'aa'ii gartee duuba lubbuu teenyaaf goona. Du'aa'ii gartee duuba haadha abbaa keenyaaf goona. Du'aa'ii ijoollee teenyaaf goona. Du'aa'ii gartee duuba obboleeyyan keenya gartee duuba ummata keenyaaf goona. Du'aa'ii warra hidhaa jiruuf goona. Du'aa'ii ummata islaama aalama hundaaf goona. Nam tokko nan bifu. Rakkoo teenya hunda nan bifu. Cinqii teenya hunda nan bifu. Rabbitti himanna. Rabbiin nuu kan. Rabbiin nu gargaara. Rabbiin nuu tumsa. Rabbiin nu qaceelcha. Rabbiin nu laaffisa. Rabbiin nu qaceelcha nuus qaceelcha. Ee. Ka nu qaceelchus, ka nu qaceelchus, ka nu laaffisus, ka nu gargaarus, ka nu kannus Allahu jalla jalaalu Rabbul izzati wal jalaal Rabbii guddaan nu kanna. Tanaaf obboleeyyan kiyya duuba insha Allahu ta'ala guyyaa boruu gartee duuba du'aa'ii guddoo du'aa'ii bal'oo ka Rabbii keenya akka gaaritti walii kadhannu Rabbi Rabbi achiin nu haa ga'u. Jazaakumullahu khayran wa baarakallahu fiikum. Hunda keessanuu bikka jirtanitti nagayatti naa jiraadha. Rabbi fayyaa isin haa kennu, umrii fayyaa qabdu, umrii dheertuu isin haa kennu, rizqii bal'oo isin haa kennu. Rabbiin haajaa teessan isin haa guutu, umrii dheertuu isin haa kennu, gammachuu isin haa dhageessisu, gammachuu isin haa dhageessisu. Rabbi gartee duuba Haajaa teenya hunda nuu haa guutu, dhukkubsataa keenya nu haa fayyisu, amwaata keenyaa Rabbi nu haa araaramu, ka jiru umrii nu haa dheereysu, ijoollee teenya Rabbi nu haa qaceelchu, xiqqaa keenya Rabbi nu haa guddisu, guddaa keenya Rabbi gartee duuba umrii nu haa dheereysu. Insha Allahu ta'ala guyyaa baruu gartee duuba bi'iznillah walit deebinaa. Jazaakumullahu khayran wa baarakallahu fiikum. Warreen asirra turtanii Ilaa ammaa turtan Rabbiin gartee duuba amrii teeysan xiqqoo guddoo isin yaa laaffisu wayta asirra teeysanii aamiin jettan keeysat lubbuu teeysan qabdanii haajaa teeysan isin hunda osoo waa meeqa qabdanii teeysanii Rabbi haajaa teeysan isinii haa guutu amrii teeysan isinii haa laaffisu takkallee isin hin dhibin ta badde isinii haa mul'attu ta dhokatte isinii haa mul'attu ta fagaatte isinii haa dhiyaattu Rabbi isinii haa dhiyeessu ta dhokatte hunda Rabbi isinii haa mul'isu Ta fagaatte hunda Rabbi isinii haa dhiyeessu. Aboo ta jabaatte hunda Rabbi isinii haa laaffisu. Aboo ka hamtuu isinii yaadu Rabbi isinirraa haa qabu. Ka sharrii isinii yaadu Rabbi isinirraa haa qabu. Ka gartee duuba diin Rabbii ol qabu Rabbi isa haa ol qabu. Laal. Ka diin Rabbii ol qabu Rabbi ol haa qabu duuba. Ka diin Rabbii gad qabe Rabbi gad isa haa qabu duuba. Akkana duuba obboleeyyan kiyya. Ka Rabbi yaa Rabbi ka diin Rabbii ol qabe hunda dhiiraa dhalaan Rabbi yaa Rabbi ta isa ol qabi duuba. Ka diin Rabbii xiqqeessuuf Kitaaba Rabbii xiqqeessuf, ummata Islaamaa xiqqeessuf, ka gartee deemu hunda Rabbiin mala isumatti haa deebisu duuba. Waan inni gartee hamtuu yaade hunda Rabbi isumatti haa deebisu jenna duuba. Rabbiin gartee hidhamaa keenyaa sidhaa nu haa baasu, rakkataa keenya rakkoo nu haa baasu. Allahumma aamiin. Allahumma Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa cadaaba annaar. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمين. اللهم آمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.